راديو والرونجيلاتي. راديو والرونجيلا تقوم مولدوتي رومو والرونجيلا أوروباتين كوباي توربانيت سياتوكو أجفتوت بيوتي غانف أفريكاف نانو ساتيف أكل كوبس ساعتي توبيات جلجل ساعتي كل لما هم ساعتي كل لما فلكات دمبلي جبابا كيلو هيرزي كما كل شنيف إبا شنيف كل شن يوكانس متر باندي كل سجل الرد أجفتوت كباف جدو جليس أوروباتي فمو أكل كوبس ساعتي جدو جليس أوروبات جلجل ساعتي دكتمي توكو هم ساعتي دكتمي توكو فلكات دمبلي جدو جليسا كيلو هيرزي كما توكوف إبا سديف شنتمي شن الرد كان سنككبو تمساس رونجيلاتي كون راديو والرونجيلاتي. هركفوني أتمدرتو جالتمتوتا في كبجمتوتا رجفتوتا راديو والرونجيلا. راديو والرونجيلا هرسمو كنو ترباني قتي سغنتاشي قويا هرا قبتي دياتيتي. سغنتا كينيا هرا كيستي إرقا سغلي واقعيو قبنا كسمسمو فارفنوتا هرا غرغرا قبني دياني جرا. فارفنادان كان هرا نتجاجلني بوليس كينيا واريو واقوفي فارفتو كبيتاتي لمان ساني فارفنا ساني هاراران نتجاجلو. إرقا سغلي واقعيو مو كان نوفدو بوليس كينيا جراتا مغالا أمبو مرقا يادساتي. مرقان برسيسا يونيفرسيتي أمبوتي هنگات عمر سغنتا كينياتي أكوبسانو لينتاتاني مو كان نسنفيرو قبئسا سغنتا كنا أنا روبسا مكوتي إيغا هنگات عمر سغنتا كينياتي أوبسان نولين ترا سنين جچا فارفنا واريو واقو إني كان باسي كانان اسنفيرو دان غرا إرقا سغلي واقعيو هراتي سنجيس وباتي تلفجاتي بولچ تلچو وفورا مالل تفوني سنگرتو ilmkeeta sae malenu namu singare atadubata kwarri makaka ya mumbanne bultote gubbat onjeje nugasi janna onjeje sita urgoftu sori ontenna onjeje se jala bulla onjeje gadan tantete onjeje hakarsi mormu to kollemete bultote gubbat onjeje nugasi janna onjeje sita urgoftu sori ontenna onjeje se jala bulla onjeje gadan tantete onjeje hakarsi mormu to kollemete ستو قمرات ورق مراتي والفناكا ويا نقاتي والباتن بوتو برجو فموتا نموسن دو وانفتن بوتا هانسي واقسو أكام دارتبا فراجرنا يسوس تاركا قبا هانسي واقسو أكام دارتبا فراجرنا يسوس تاركا قبا وباتي تلفجاتي بولچ تلچو وفورا مالل تفوني سنگرتو ilmkeeta sae malenu namu singare atadubata kwarri makaka ya mumbanne bultote gubbat onjeje nugasi janna onjeje sita urgoftu onjeje sori ontenna onjeje se jala bulla onjeje gadan tantete onjeje hakarsi mormu to kollemete توكو فغاخو خدبي فنتاتو أبا دالو تجوفت سجلا وفدورا ترقا نميرا لا تقود ذاتي ديبي اندوا تريد اللوكو جراتي أمال سما ألفا فوميكا جال كبام نما أنسوا كسا بركبو جفا ألفا فوميكا
jalqabaaf dhumaa ansi waaqessaa barqabu dhufa Gubbateette lafa ejjattee bulchite lachuu hafuuraan malee ilti foonis hin gartu ilmi kee taasa'ee malee nu namuu sin garree ati dubbatta akka warri maqaa kee yaamu hin banne bultoota gubbaatti onjejje nu gassee jenna sittaa urgooftu sooriyoon teenna si jalaa bullaa gadaan tanteete haqarsiin mormuu tokkollee meete Jalalu fannot na khesayya si jalla waaqessu yaa michigiyya akki anta sifar fatnam dibi made benni beekhu gaafamaan nagaade siwasi male inni waraane mukaan nadhisa annamitun cuftaate fakkam jallisa Silasi male inni waraane mukaan nadhisa annamitun cuftaate fakkam jallisa bultoota gubbaatti onjejje nu gassee jenna sittaa urgooftu sooriyoon teenna si jalaa bullaa gadaan tanteete haqarsiin mormuu tokkollee meete bultoota gubbaatti onjejje nu gassee jenna sittaa urgooftu sooriyoon teenna si jalaa bullaa gadaan tanteete haqarsiin mormuu tokkollee meete Nagaa Waaqayyoo kitaab bakka jirtan hundumaatti dachaadhaan isiniif haa ta'u jaallatamuuf kabajamoo saba Waaqayyoo gola adda addaa kan jirtan biyya keessas biyya alaattis kan argamtan hundumti keessan karaa raadiyoo warra wangeelaatiin sagalee Waaqayyoo isiniif darbu mana keessan teessanii dhaggeeffachaa kan jirtan hunduma keessaniif nagaa Waaqayyoo haa ta'u ani obboleessa keessan Margaa Yaadasaan jedhama biyya Itoophiyaa keessaa magaalaa Amboon jiraadha barsiisaa yuunivarsiitii Ambooti Waaqayyo na gargaaree karaa kanaan immoo haalli naan mijatee qindeessitootaaf hoggantoota raadiyoo warra wangeelaa wajjin wal quunnamuudhaan sagantaa kanatti akkan sagalee Waaqayyoo isiniif hiruuf carraa argadheera Waaqayyo inni carraa kana nuu kenne maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu tarii waantan jalqabu kana kutaa tokko yookaan kutaa jalqabaatti xumuruu dhiisuu dandeenya kutaa adda addaatti qoodamee isiniif dhiyaachuu danda'a amma garuu amma Waaqayyo nu gargaare waliin itti fufna dursinee Waaqayyoon kadhannaa Waaqayyo akka nutti dubbatuuf yaada keenya garaa keenya hundumaa gara Waaqayyootti deeffannee gara Gooftaa ilaalla waliin Waaqayyoon kadhannaa Waaqayyo hin dubbataa Waaqayyo hin barsiisaa Waaqayyo hin hojjetaa karaa tokkos karaa lamas sagalee Waaqayyoo nu bira hin ga'a sagalee inni nu bira ga'e immoo akka hojii nuuf hojjetu amanuun barbaachisaadha yaa Waaqayyoo ati guddaadha situ jiraachisee asiin nu ga'e harka kee keessa jirra bobaa kee jala jirra wanti hamaan jireenya keenya balleessuu barbaade kamiyyuu utuu nun argatin ofii keetii geggeessaaf abbummaa keetiin nu wajjin taatee fiddee asiin nu geesse wanti baay'een nu balleessuu yaada ati garuu nu guddistee nu jiraachistee mana kee keessa nu dhaabdee utuu si waaqeffannu yoo nageenyerra waan ta'e hundumaaf si galateeffanna galanni ulfinni oqubaan teessoo kee irratti siif haa ta'u yaa Waaqayyoo ammas sa'aatii kanaaf sagalee kee kan barbaachisu ulaa Waaqaa bantee nutti dubbachuun jaalala kee haa ta'u ani garbichi kee wanta ati dubbadhu jette yaa Waaqayyo yaada kee keessa ta'ee dubbachuu akka hin danda'uuf ayyaana kee naaf baay'isi wanti nuun loluuf nuun mormu hundumtuu jireenya keenya irraa haa cabu cubbuu keenyaaf daddarba keenya nuuf dhiisi karaa nutti agarsiisi isa jaallatamaa ilma kee Yesuusiif jedhi ameen sagalee Waaqayyoo irraa mata dureen isinitti dubbachuu barbaade wanta Waaqayyo keessa koo kaa'e irraa kanan isiniif qooduu barbaade dubbiina guute haala hin mijanne keessa ta'anii garaa ofiitiin gara Waaqayyoo yaaduu isa jedhamudha garaan namaa waan baay'ee of keessaa qaba seexanni garaa namaatti fayyadamuu barbaada yeroo hundumaa Anaaniyaasiif Safiiraan fuula Phexros duratti dhiyaatanii gaafa dubbatan sana dabareedhaan gaafa dhiyaatan sana Phexros akkasittiin jedhe gaafa isaan soban
maaliif seexanni garaa keessan keessa akka hafuura qulqulluu sobdaniif kaa'ee jedhe garaa namaatti fayyadamee waan baay'ee hojjechuu barbaada seexanni garaan namaa da'oo baay'ee qabaa jedha sagalee Waaqayyoo. Nuyi garuu garaa keenya Waaqayyoo bichisiisnee garaan keenya seera Waaqayyoo akka yaadatu garaan keenya yaada Waaqayyoo keessa akka jiraatuu fi garaa keenya hafuura qulqulluuf bichisiisnee jiraachuun barbaachisaa akka ta'e isinitti dubbachaa akkamitti garaa ofii Waaqayyoo bichisiisu warri garaa ofii hundumaatiin gara Waaqayyoo ilaalan gara Waaqayyoo yaadan immoo maal fakkaatu maal argatu isa jedhu sagalee Waaqayyoo irraa ilaalla. Faarsaa 84 boqonnaa faarsaa 84 lakkoofsa 5 hamma 7 yoo dubbifanne dubbii akkas jedhu arganna. Namoonni gara mana keetti adeemuu garaa keessaa qabaatanii si biraa humna argatan haa gammadan. Isaan yeroo dachaa gogee nama boosisu keessa adeeman iddoo sana lafa bishaan burqu hin godhatu. Bokkaan inni duraa roobus eebba isaa irra hin diriirsa. Isaan caalaa humna godhachaa hin adeemu. Tulluu Xiyoon gubbaatti fuula Waaqayyoo duratti hin argamu jedha. Isa jalqaba dubbifanne lakkoofsa 5 yoo ilaalle gara mana keetti adeemuu garaa keessaa qabaatanii si biraa humna argatan isa jedhu kana yaadachuun gaariidha. Daawiti faarsa 84 lakkoofsa 2 irratti akkas jedhee ture. Lubbuun koo oobdii mana Waaqayyoo yaaddee hin gaggabdii jedhe. Faarfannaan kun faarfannaa ijoollee qorees ta'uu danda'a. Ijoolleen qoree lafa onaarra yeroo deemaa turan kan isaan faarfatan ta'uu danda'a. Garuu lubbuun koo yeroo hundumaa kan ishee yaaddu wanta lafarraa jireenya tolfachuuf isa kana duwwaa utuu hin ta'in oobdii mana Waaqayyoo yaaddee gaggabdii jedha. Akkasuma faarsaa 17 lakkoofsa 3 irratti illee garaa koo keessa qortee fonqolchitee yoo na ilaalte. Hamaa yaada koo keessatti hin argitu jedha Daawit yeroo faarfatu. Iddoo tokkotti immoo akkas jedha. Boromni burqaa bishaanii akkuma yaaddu yaa Waaqayyo lubbuun koo si yaaddii jedha. Lubbuun koo si dheebottii jedha. Ilaama wanti guddaanii jireenyaaf kan barbaachisu yaada garaa keessaa waan ba'uuf yaada garaa kee ba'eessa godhi eeggadhu jedha sagalee Waaqayyoo. Yaadi garaa keenyaa iddoon taane nu oolcha yoo ta'e yaadi garaa keenyaa waa namaa qopheessa yoo ta'e waa namaa karoorsa yoo ta'e. Jireenyi keenya waa namaa keessatti kufaa jechuudha. Yaadi garaa keenyaa gara Waaqayyoo jira yoo ta'e, Waaqayyootti hidhameera yoo ta'e, isa Waaqayyoo yaadu garaan keenya yaada yoo ta'e, Waaqayyoon dheebota yoo ta'e, seera Waaqayyoo dheebota yoo ta'e, Waaqayyoon duukaa deemuu barbaada yoo ta'e, akkasuma jireenyi keenya guutummaa Waaqayyoof ta'e akka jiraannuuf nu qopheessaa jechuudha. Nama baay'ee garaa isaatu isa balleesse. Garaa isaa seexana dhaga'ee, garaan isaa biyya lafaa dhaga'ee, garaan isaa foon dhaga'ee, jireenyi isaa ganamiif kaadhimameetii joonja'aa burjaajaa jira. Warri garaa isaanii Waaqayyoon, garaa isaanii hundumaa Waaqayyoon kan dhaggeeffatan. Yeroo hundumaa jireenyi isaanii fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa akka ta'e sagalee Waaqayyootu dhugaa nuu ba'a. Egaa warri haala hin mijanne keessa ta'anii haala mijatus keessa ta'anii garaa isaaniitiin gara Waaqayyoo dheebotan garaa isaaniitiin gara Waaqayyoo yaadan garaa isaaniitiin gara Waaqayyoo ilaalan maal argatu namni akkasii maal argata isa jedhuu fi tokko jennee qabxii isa jalqabaa warra isa marsanii isa doorsisan hin sodaatu namni garaa isaatiin gara Waaqayyoo ilaalu. Haala hin mijannes haala mijatus keessa taa'ee yoo quufes yoo beela'es. Yoo itti toles yoo itti bades yoo jaallatames yoo jibbames yoo ofitti qabanii kunuunsanis yoo ari'atanis garaansaa gara Waaqayyoo namni yaadu qabxii isa jalqabaa warra isa marsanii doorsisan hin sodaatu. Sagalee Waaqayyoo irraa Mootota 2ffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 yoo laalle akkas jedhe namni Waaqayyoo Elsaayi. Warri nu wajjin jiranii jarree warra nutti marsanii nu miidhuu dhufan kanarra hin caaluu jedhe dubbate. Warri nu wajjin jiran hin caalu jedhe dubbate. Hin sodaanne garaansaa Waaqayyoo wajjin jira waan ta'eef nama garaasaa Waaqayyoo wajjin godhate wajjin immoo Waaqayyootu jira. Ergamoonni Waaqayyoo eessa buufatanii jiru? Sagalee Waaqayyoo warra Waaqayyoon sodaatan bira buufatanii jiru jedha. Warra garaan isaanii Waaqayyoon sodaatu bira buufatanii jiru ergamoonni Waaqayyoo. Kanaafi doorsisi baay'een jira. Biyya hormaa keessa jirra. Biyya hormaa yeroo jennu gaa biyya itti dhalatanii guddatan keessaa ba'anii asii fagaachuu duwwaa utuu hin ta'in biyyuma itti dhalannee guddanne keessa yoo jiraanneyyuu irraas yoo fagaanne maatii keessa yoo jiraanneyyuu qomoo afaan keenya beeku keessa yoo jiraanneyyuu kan nun beenne keessas yoo jiraanneyyuu biyyi lafaa kun nuuf hormaa
Biyyi lafaa kun nuuf diina. Seexanni bitaa biyya lafaa waan ta'eef addunyaa kana bituu barbaada. Addunyaa kana bitee bulchaa jiras. Biyyi lafaa nuuf keessummaa akka isheen taate sagalee Waaqayyootu nutti dubbata. Kanaaf doorsisa baay'eetu nurra jira. Karaa baay'eedhaan doorsifamna. Doorsisni jalqabaa keessa keenyaayyuu waan baay'ee nu doorsisa. Sammuu keenya keessa waan baay'ee nu doorsisa. Ofiin keenya mataansaa jireenya hafuura keenyaatiif diina akka ta'edha sagalee Waaqayyoo kan nutti himu. Doorsisa alaas doorsisa keessaas waraansa bitaan mirgaa keessa dhaabannee garaan keenya gara Waaqayyoo ilaala yoo ta'e, garaan keenya gara Waaqayyoo yaada yoo ta'e, jireenyi keenya hin sodaatu jechuudha. Sababni isaa wanti nu sodaachisu dhibee miti. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Wanti nu rakkisu dhibee miti. Wanti nutti ulfaatu dhibee miti. Waaqayyo waan nu wajjin jiruuf, garaan keenyas Waaqayyoo wajjin waan jiruuf yeroo hundumaa hin sodaannu. Nama tokkotu akkas jedha. Akkas jedhee dubbata. Waaqayyo sii wajjin haa ta'u namaan jedhu. Namaan hin jedhu gaafa namaaf kadhatu yookaan gaafa nama geggeessu. Waaqayyo wajjin ta'i jedha. Ati maaliif Waaqayyo wajjin ta'i namaan jetta malee Waaqayyo sii wajjin haa ta'u hin jettu maaliif jennee gaafannaan akkas jedhee dubbate. Waaqayyo silayyuu sii wajjin ta'uuf qophaa'aadha. Situ Waaqayyo irraa adda ba'a malee. Situ Waaqayyo wajjin ta'uu dadhaba malee. Waaqayyo sii wajjin ta'uudhaaf qophaa'aadha yeroo hundumaa sii wajjin jira. Ati garuu Waaqayyo wajjin ta'uu yoo baatte, yaadi kee Waaqayyo wajjin ta'uu yoo baate, garaan kee Waaqayyo wajjin ta'uu yoo baate, kisaaraa kan biraa keessa galta. Sababni isaa Waaqayyotti dhiyaadhaa isinitti dhiyaata waan jedhuuf. Karaa biraa immoo Waaqayyo irraa yoo fagaatan Waaqayyos namarraa waan fagaatuuf. Ati Waaqayyo wajjin ta'e assaayimentii kee kana xumuradhu. Waaqayyo immoo sii wajjin ta'a jechuu barbaade akkasitti dubbata. Kanaaf egaa Elsaayi warra isa marsanii jiran, warra isa doorsisan, loltoota warra Sooriyaa hin sodaanne Waaqayyooti isaa wajjin jira waan ta'eef ija isaanii jaamsee harka isaatti dabarsee akka inni kennu beeka waan ta'eef. Qabxiinni lammaffaani rakkina dhufu jalaa in oola. Namni haala mijanne, haala mijatu, waan gaarii, waan hamaa keessa taa'ee garaa isaatiin gara Waaqayyoo dheebotu waan isaa rakkina biyyatti dhufu jalaa akka oolu sagalee Waaqayyoon dubbata. Uumama 6:13 irratti Nohin arganna. Uumama 19:15 irratti immoo Looxiin arganna. Gara uumama 6:13 yoo deebine Nohi fuula Waaqayyoo duratti faara tolaadhaan ilaalame. Biyya badde keessa jira ture. Biyya Waaqayyoo irratti kaate. Saadomaawwiin keessatti kan geggeeffamu yookaan homosekshuwaal kan jedhamu keessatti kan geggeeffamu biyya akkasii keessa jiraata. Haa ta'u malee achi keessatti qajeelummaadhaan jiraata. Achi keessatti dhugaadhaan jiraata. Akka biyyi ta'een ta'aa hin jenne. Yeroo tokko obboleettiin tokko qullaa deemti. Naannoo keenya ammoo nama qullaa deemu hawaasii yookaan maraatuudha ittiin jedha yookaan rakkina qabdi ittiin jedha yookaan mana bunaa keessaa hojjetti ittiin jedha. Obboleettiin kunii qullaa deemte yeroon isiniin jedhu gaa uffata xinnoo tokko ofitti maxxansitee jirti. Uffata xinnoo tokko uffattee jirti malee qullaadha jechuu hin danda'ama. Maaliif akkasitti deemta atoo kiristiyaanaa? Maaliif akkas taata atoo nama akkasii miti? Maa kana fudhatte jennee gaafannaan ani maalan godhe biyyuma isaati jette. Biyyan turetu akkas ture jette. Biyyan keessa jiraachaa turetu akkasitti jiraataa jette. Agartanii wallaalummaa guddaadha kun. Akka biyyi ta'e hin taanu. Gaafa yaadi Waaqayyoo nu keessa jiraatu, gaafa garaan keenya gara Waaqayyoo yaadu, seera Waaqayyoo gaafa hubannu akka biyyi ta'e hin taanu. Biyyi yoo kufe hin kufnu, biyyi yoo dogoggore hin dogoggorru, biyyi yoo maqaa Waaqayyoo balleesse maqaa Waaqayyoo hin balleessinu. Nohi fakkeenya gaarii nuuf ta'a. Inni qulqulluu ture. Maatii isaatii wajjin Waaqayyoo waaqessa, Waaqayyoon dhaggeeffata. Looxis akkasuma maatii isaatii wajjin Waaqayyoo wajjin jiraata. Abbaan barbaade akka barbaadetti yoo jiraateyyuu inni seera Waaqayyootiin deddeebi'a. Bara fide jedhee waan barri fide duukaa hin bu'u. Yeroo saatoo jedhee waan yeroon fide duukaa hin bu'u ture. Jara kanaaf guyyaa tokko bishaan badiisaa dachee kanarratti gaafa dhufe Waaqayyo bishaan badiisaa jalaa akka inni ooluuf ati yaa nama koo faara tolaadhaan ilaalamteetta bidiruu tolfadhu jedhee itti hime. Bidiruu tolfatee keessa galee rakkoo sana jalaa hin hafe. Looxis gara iddootti lubbuusaa oolfatuutti akka baqatuuf ergamoonni Waaqayyoo isa qabanii fuudhanii ba'anii. Warri kaan garuu kattaa boba'uun gubatanii magaalattiin hin gubatte. Ilaa maal isiniin jechuun barbaade? Haala keessa jirtan keessatti Waaqayyo maal naan jedha. Seera Waaqayyoo yaada.
qalbii keessa waaqayyotti qabsiisa. Waan naannoo keessan jirutti qalbii keessan hin qabsiisina. Yaadi keessa waan naannoo keessan jirutti hin hidhamin. Garaan keessan akka namni ta'e akka ati taatuuf si kakaasuu danda'a. Ati garuu akka waaqayyo si godhe duwwaa ta'i. Haala mijanne keessa jiraachuu dandeessa. Haala rakkoo keessa jiraachuu dandeessa. Seera waaqayyo wajjin kan walitti si buusu ta'uu danda'a. Sirni ati keessa jirtu. Ati garuu iddoo makamiinuu jiraadhu garaan kee waaqayyoon hin irraanfatin. Waaqayyo irraa hin galagalin. Gaafa sana balaan tokko naannoo sanatti yoo dhufe, rakkoon tokko naannoo sanatti yoo dhufe, siin waaqayyo si oolfata. Hin yaaddoftu, hin dhiphattu. Maqaan waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Asuma irraa kaasnee qabxiisa ittaanu. Kutaa ittaanu yeroo kan biraa itti fufna. Yeroo ittaanu itti fufna. Ammaaf asuma irratti hin xumura. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Qalbii keessa yaada keessa yoomiyyuu taanaan gara waaqayyoottidha. Waaqayyo irraa hin fageessina. Waaqayyoon hin dhiisina. Namni waaqayyoon dhiise haala isaati jechuudhaan, bara isaati jechuudhaan, qilleensa isaati jechuudhaan, hojii kootu akka hin dhiisu na godha jechuudhaan waaqayyotti duddagate, waaqayyo irraa galagale. Dhaloonni yeroo isaanitti waaqayyoon irraanfataa jiranidha amma. Waan adda addaa duukaa bu'uudhaan maqaasaa kam dha'een kam dhiisa. Waan baay'ee duukaa bu'uudhaan waaqayyo irraa galagalanii. Waaqayyo garuu waaqa dhiifamu miti. Gaafa rakkinaatiif illee waaqayyoon malee hin qabnu nuyi kan waammannu. Kanaaf seenaa kee keessatti seera waaqayyoo hin dagatin. Yaada keetiin gara waaqayyoo yaadi. Bitaan mirga kee hin ilaalin gooftaa duukaa bu'i. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo. Waan nutti dubbatteef maqaan kee ulfaatu. Akkuma jettetti garaa keenya ofitti miidhi. Yaada keenya ofii keetti miidhi. Qalbii keenya ofii keetti miidhi. Si dhiisnee deemnee bineensaan akka hin nyaatamne nu gargaari. Yaadi keenya waan biraarra hin ta'in. Ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Dhumni keenya mana kee keessatti haa bareedu. Yeroo hundumaa lubbuun keenya si haa yaadu. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Sittan siqaan osii faana deemaa. Jaalallee koo garjedheensi bitamaa kan na baasuu si filadhe ramaanii gassinneessuus hin jijjiiroo maanii kan na baasuu si filadhe ramaanii gassinneessuus hin jijjiiroo maanii sittan siqaan osii faana deemaa. Jaalallee koo garjedheensi bitamaa kan na baasuu si filadhe ramaanii gassinneessuus hin jijjiiroo maanii kan na baasuu si filadhe ramaanii gassinneessuus hin jijjiiroo maanii. Sitti maxxanii si wajjin jiraadhee ulfina argadhee gammachuun nagaan keessa goguutee sittan boqodhee natti agarsiiftee fuula raara kee atu gaarummaa filannoo kootii si faarfachuun bara hundumaa siifan bitamaa si waaqessa harka koo ol kaafadhee jaalallee koo. Sittanara galfadhee sin waaqessa harka koo ol kaafadhee jaalallee koo sittanara galfadhee. Kun reediyoo warra Wangeelaatii sagantaan keenyaa itti fufa. Meetir baandii 19 yookaan immoo kiilooheerzii 15,515 irratti galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:00 kan isinii darbu tamsaasa kana. YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaan isaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenyaa biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 51824
7 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, like nu tolcha, YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan karaa isinitti tolu hordofuu dandeessu. Taa'eetu negaddu ana ikkanama deemes lafa yaadeen ga'us lakkanama taa'eetu negaddu ana ikkanama deemes lafa yaadeen ga'us lakkanama nitarra garuu Uya tu dufe, uya ikama, okuluna vera kaena dema, amagaru. Uya tu dufe, uya ikama, okuluna vera kaena dema. dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwww.tebelingsvine13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya radiowarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin